Manni maree bakka bu'oota uummataa muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmed waggoota shanan dhufaniif Itiyoophiyaa akka hoggananiif ergamoodee booddee ayyaanni hundeeffama mootummaa haaraa Itiyoophiyaa magaalaa Finfinnee addabaabayii masqalaatti adeemsifameera. Sirnicha irratti hoggantoonni biyyoota Afrikaa garaagaraa kan argaman yoo ta'u ergaawwan adda addaas dabarsaniiru. Muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmedii fi uummattoota Itiyoophiyaatiin baga gammaddan kan jedhan pirezidaantiin Uugaandaa Yoweri Museveni Itiyoophiyaanota dabalatee Afrikaanonni biroo siyaasa boodatti hafaa hambisuun aadaa siyaasaa fedhii irratti hundeeffame hordofuu akka qaban himaniiru. I congratulate the people of Ethiopia for having massive ummata Uugaandaa bakka bu'uun ummattoota Itiyoophiyaa fi muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmediin baga gammaddan jechuun hin barbaadam. Baroota dheeraa siyaasa Afrikaa keessatti dabarseen wantoota taajjabe hedduu keessaa aadaan siyaasa boodatti hafaan isa tokkodha. Taajjabbii kootiin wanti akka rakkoo guddaatti ilaaleem siyaasa fedhii irratti hundaa'ee dhabuudha. Amantiidhaan sabaan wal qooduun siyaasni adeemsifamuu rakkoo cimaa ta'ee natti mul'ateera. Uugaandaatti siyaasa akkanaa kana geeddaruun gara siyaasa fedhii irratti hundaa'eetti ce'uu dandeenyee jirra. Ummanni Itiyoophiyaas siyaasa isa fayyadu ni hordofa jedheen abdadha. Itiyoophiyaan imala badhaadhinaa qabatti akka milkeessituuf ummanni Itiyoophiyaa muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmed cinaa dhaabbachuu akka qabu kan himan pirezidaantiin Suudaan kibbaa Dr. Salva Kiir Mayyaard gama isaaniin Itiyoophiyaan haadha keenyadha yegguu jedhan dhaga'amaniiru. Suudaan kibbaa har'a biyya of dandeechaa akka taatuuf shoorri Itiyoophiyaa olaanaa ta'uu kan himan pirezidaantichi deeggarsa Itiyoophiyaan baroota keessatti uummata Suudaan kibbaatiif taasiseef ni galateeffannas jedhan. I'm just here to greet you people of Ethiopia. Kanan asitti argame ummanni Itiyoophiyaa ummata guddaa ta'uu isaa ibsuudhaaf akkasuma ummattoota Itiyoophiyaa fi obboleessa koo Abiy Ahmed baga gammaddee jechuufi ummanni Itiyoophiyaa hundi badhaadhinaa fi nageenya keessan mirkaneessuuf cina muummee ministeeraa keessan dhaabbachuu qabdu. Itiyoophiyaan haadha keenyadha. Suudaan kibbaa deeggarsa Itiyoophiyaa otoo argachuu baatte har'a hin geenyu turre. Kanarraa ka'uun rakkoo Itiyoophiyaa akka rakkoo keenyaatti ilaalla. Wantoota hunda mariinni hiiknaa jennee samanna. Bara mootii Haayile Sillaasee dabalatee deeggarsi Itiyoophiyaa baroota keessatti nu waliin waan tureef galateeffachuun barbaada. Gaanfa Afrikaatti rakkoowwan yeroo adda addaa keessatti mudatan jiraachuu kan dubbatan pirezidaantiin Jibuutii Umar Geele rakkoowwan kanneen furuuf Afrikaanonni dandeettii akka qaban himaniiru. Itiyoophiyaan seenaa injifannoo danuu akka qabdu kan itti dabalan pirezidaantichi rakkoowwan amma ishee mudatanii jiran mootummaan fi lammiileen biyyattii injifannoon keessa akka bahan eeruun deeggarsi uummata Jibuutii fi mootummaa Jibuutii yeroo kamuu Itiyoophiyaanota waliin jira. We all know how fragile peace is in our region. Naannawa gaanfa Afrikaatti rakkoowwan tokko tokko akka jiran hundi keenya kan beeknudha. Sadarkaa ardii Afrikaattis wantootni wal xaxoon kan jiran ta'us waliin ta'anii yoo hojjennee fi wantoota adda nu qoodan yoo dhabamsiisne rakkoo nu mudatu hunda bira ce'uu dandeenya. Itiyoophiyaan yeroo hundaa cimtuudha. Rakkoowwan seenaa keessatti ishee mudataa ture injifannoodhaan bira darbaa har'a geessee jirti. Ammas rakkoowwan ishee mudatan ijoollee isheetiin deeggaramtee bira akka ce'etu ni amanna. Deeggarsi mootummaa Jibuutii fi uummata Jibuutiis obbolaawwan isaa Itiyoophiyaanota waliin kan jirudha. Afrikaanonni badhaadhina lammiilee isaaniitii fi nageenya isaaniitiif waloon dhaabbachuun akka barbaachisus hoggantoonni kunneen dubbataniiru.